Ummata Oromoo akka warra gaanitti ilaalaa jira. Maal ta'uu qaba? Sagale dhageessa. Down Abi. Down Shimalis. Down Shimalis. Sirna bulchiinsa Oromoo. Nurra harabat. Lubu basa kan jiru. Nurra harabat. Mana barumsa Jeneraal Waaqoo Guutuu lakkoofsa lammaffaa kan Finfinnee keessatti argamudha. Mormii hiriirsaa, mormii deeggarsa. Nurra harabat. Mana barumsa Jeneraal Waaqoo Guutuu lakkoofsa lammaffaa. Oromoo guutuu addunyaa keessa jirtan uummata Oromoo kanaaf akka sagalee taasisan qabna. Gaafii mirgaa gaafanne. Deebiin nuuf deebi'uu qaba. Biyya keenya irratti jibbanii Ummata Oromoo adeemsaa jiru kun mana barumsa Jeneraal Waaqoo Guutuu lakkoofsa lammaffaa irraa. Harabbatu. Share wali gora ummata Oromoo hunda biraa ga'u. Abbaan saba bal'aa. Abbaan dachee guddaa. Beektota baay'ee. Hayyoota gurguddaa. Ofiisaa keessa waan qabuuf. Alagaan bakkeessitee. Ulluu isaanii balleessaa jirtu. Suma fakkaattee soqee kan nu balleessaa jirtu. Saba keenyarraa haa dhaabbatu. Diinii dhangala'u haa dhaabbatu. Lafeen caccabaa jiru haa dhaabbatu. Jechaan suukaneessan. Namni Oromoo irratti. Haa jirtu. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Barataan ajjeefamuun. Maatiin mana isaatti ajjeefamuun. Inni nagaan ajjeefamuun. Inni mana isaarraa baqataa jiraachuun. Sababii mootummaa federaalaaf waan ta'eef. Nurraa dhaabbachuu qaba.
keenyaatti bullu. Inni wayyaanee durii. Ammas waan nurraan fuudheef. Abiyyiin. Waan kana nurratti makkaateef. Gaaffii keenya rasaasa waan nuu deebisuuf. Oromoon. Tokko taanee. Kubbisuu qabna. Oromoon. Du'uun qabu. Ajjeefamuu qabu. Mari'atamuu qabu. Biyya isaarratti. Du'ee. Dhabamee. Inni kaan jiraan. Inni kaan du'an. Hiriyoota keenya. Barattoota keenya. Beektota keenya. Waan baay'ee dhabneef. Kanaafuu. Abiyyiin. Sirnum dargii durii waan nu bulchuuf. Sirna wayyaanee durii waan nu bulchuuf. Irraa gubuu qaba. Ijoolleen galchina deemsaa duuba. Share gora. Oromo. Nurabu qaba. Ummanni Oromo. Bakka jiru hundatu. Erga mirga isaa kabachiifatee booda. Barachuu isaatti fufa. Yoo mirga isaa hin kabachiifatin. Baratuu hin danda'u. Kanaafuu. Ummanni Oromoo. Share gora. Ofirraa kaasuu qabna. Abiyyiin nurraa bu'uu qaba. Wallagga
nutis wallagga wanti ajjeesan waraabuu jira laayivii biraan ta'e. Down naftanya. Wayyaanee. Naftanya. Down Fana. Down Fano. Down naftanya. Mana barumsa general waqo guutuu lakkoofsa lammaffaa irraa. Nurraa kaasuu mirga barachuu la share waliif godha. Demokrasi buluu qaba. Adaabbatu. Share waliif godha. Uummata Oromoo biraa qaqqabu mana barumsa Itoophiyaa keessa jiru akkasuma mana barumsa. Barataan Oromoo dhuma. Inni du'aa jiru. Oromoodha. Inni golasaa. Bosona godhate. Oromoodha. Nuti. Ancaakatti galee kan bosonatti galee otoo hin taane. Kan irratti gadi dhufetu. Nu ajjeesaa jira waan ta'eef. Share waliif godha. Abaawwan. Qaama keenya. Nuna jeesse. Homaa nun goone. Wacha suukaneessa. Warri kun nurratti raawwatte. Abaawwan nurratti raawwanne. Kanaafuu. Sobdanii. Nuuf abaawoo gidduu. Galtanii. Wacha suukaneessa. Share waliif godha. Uummata Oromoo biraa qaqqabu. Share. Nurraa dhaaba. Qotee bulaan. Barataan. Abaawwan. Tokko shaneen. Oromoodha. Iddeen kaawwaa waliin cabsineef. Nuti abaawwan. Homaa waliin goonu. Garuu. Alaabaa Itoophiyaa buusanii jiru. Abii nutti fidaa jiru kun. Ajjeesaa jira waan ta'eef. Kubaasaa jira waan ta'eef. Fannoo irratti ol kaasee barattoota ajjeesee baataa jira waan ta'eef. Lubbuu ajjeesee foon gubaa waan jiruuf. Share waliif godha. Mana barumsa jeneraal Waaqoo guutuu lakkoofsa lammaffaa Finfinneetti kan argamu keessaayi. Abaawoo waliin. Bulla. Jarri kun. Nu keessaa ba'uu qabu. Jechaan uummata Oromoo irraa. Dhaabbachuu qaba. Barataan ajjeefamuun. Dhaabbachuu qaba. Oromoon. Akkuma saba kaanii. Tokkummaasaan. Mirgasaan. Buluu qaba. Sirnasaan. Aadaasaan. Kabajamee. Buluu qaba. Alaabaan keenya. Eenyummaa keenya. Abaawoon keenya. Eenyummaa keenya.
bilisummaa keenya. Kanaaf nuti abaa'oo tontaane jaran beenu waan ta'eef keessummaan bineensi guyyaa inni nama ajjeesee morma ol baasee baataa jiru kun boris nu bira waan dhufuuf nurraa dhaabbachuu qaba. nama